Islaamummaa keessatti diinagdeen bakka guddaa qaba. Waraana Badrii dhageessaniitu. Maaliif godhame Badriin? Waraana ikoonomiiti. Waa biraa keessa hin jiru Badriin. Waraana ikoonomiiti. Diinagdeedhaaf jedhamee Badriin godhame. Akkanatti isinitti himameera? Hin himamne. Maaliifi? Warri Muslimaa gaafa Makkaan turanuu qabeenya isaanii irraa saamanii ari'anii warri mushrikaa. Hijiraa dhufanii Madiinaa galan. Muslimni hiyyeessa ta'e warri Makkaa irraa dhufe muhaajirtoonni. Amma garuu maallaqa jaraa saamame sanaan ittiin daldalaa jiru. Abu Sufyaan daldala kana qabatee yeroo inni Madiinaa irra dabarfatu karaa sanarraa qabeenya keenya haa deebifannuu jedhanii mari'atani. Nurraa saamanii daldala keenya qabeenya keenyaan daldalaa jiru. Akkamitti callifnee teenyaa? Shuuraan godhame ka'aa jedhanii fuudhanii bahanii Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaafa fuudhanii bahanuu Abu Sufyaanis karaa addaan muree dhokatee bahe. Jarri Abu Jahal immoo qabeenyi sun fudhata Rasuulaaf sahaboonni sallallahu alaihi wasallam fudhachuuf deemaaru jedhanii qabeenyi sun akkam fudhatamne jedhanii waraana qabatanii dhufan. Gaafa dhufan jarri Rasuulaa qabeenya keenya deebifannaadhaaf dhufan warri Abu Sufyaan immoo qabeenya dhokatanii fudhatanii galan jarri lamman jarri Abu Jahaliif jarri Rasuulaa walitti dhufan. Badriin argame jechuudha. Manaa kan bahanii fi qabeenya musliimaa deebisiisuudhaafi. Badriin illee Badril Kubraan diinagdeedhaaf jedhamee godhame asliinsaa kan manaa bahameef. Addunyaa kana guutuu yoo laaltan lafa torba dhiisaati lafa tokko irra jiru kan halaallu. Lafa tokko kana keessaa yoo guutuu addunyaa fudhanne harka afur keessaa harki sadi bishaani. Haa ta'u jennee yoo Afrikaa laallee addunyaa guutuu irra xiqqatte. Afrikaa keessaa Itoophiyaa fudhannaan baay'ee xiqqatte. Itoophiyaa keessaa Oromiyaa fudhannaan baay'ee xiqqatte. Oromiyaa keessaa godina Baalee fudhannaan xiqqatte. Baalee keessaa Roobeen fudhannaan baay'ee xiqqoo. Roobee keessaa ganda isin sooressa jettanii namicha beektan ganda sana fudhannaan xiqqaatte. Ganda sana keessaa safara isaa yoo fudhattan xiqqaate. Safara isaa keessaa kaaree 200, 200, 500, 4 kan itti ijaarrate zeeroo galte jechuudha. Akka waan guddaatti ilaalaa jirra jechuudha.